كوتا لوكا ديكادا بندينا نيانتني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيديو كانت تجلق عبد الله أنا متدو برا أكنا فقه وانا أجائب تكيتشو نمني بشان إسلاما لوكي في أمنتا إسلاما قبته ميدقين إسلام ما وان أرغوف إسلام ما كيسا بهي جراتشون أكنا ما قرطمي كيسا بهي تيتي لغا أما to tell the truth مالي في أفاني نلي وان فعل كجوب وان فعل اللي لاكو dhugaan jiru immoo onnee isaanii madeessa yeroo baay'ee fagaatee irraa jiraachuu hin danda'u. Obboleessi keenya amoon beeytanii miidiyaa kanarratti ergamaa keessa sallallahu alaihi wasallam arrabsaa ture amantaa keessaa bahee waan hedduu laaqaa ture. Iccitii waan san hunda isa laayisise akkamitti akka akkas jechaa ture maaltu saniin akka isa godhe eda galgala dubbataa ture waanuma na ajaa'ibeef dalagaa rabbiin keessaa filanna jedhee. دلقا ربي نأجائبيتين أك ربين إرجما إسانا محمد صلى الله عليه وسلم إتي تمسوفي نمني كجيب إسانا الركاي أكنا جانباني نأجائبيتين إسيني كودي حاجة متك إني سالفتي وان سمرة قايد تأتي كجيب ميدر قمشي فبي لو نمني أمنوا في كفر ورت اللي هما وني نمني يو أمني نجعل أك برسنالي نينغامدا يو نمني كفر غارو نيمبوها افق ابون دندو يدونا دكوما برسنالي كلولاتي مالي في حمنما اني تديمو سوانا بيكو فچچو هوندا امنتو تو هوندافو اني اوردفتو امنتا مسلمه جالدو في امنو انت امنتا مسلمه كان نم هوندافوني نحو ريوتا كوتي فيس نم هوندافوني نوا مالي في وانا منتا هي جالدو وانا مما اساني اللي اسانس جالدو في سنغال سو مي وارا برتني لا مالك إني جتشا توري يسين حتى رجدي إرجما كأن الربسي صلى الله عليه وسلم أنا يدوقون أما ما كونوا شهادة نقف سعيد أما نمتا ساتيف كفر متا ساتيف قارو كجيبا أمانتا ده هو قد أتاني نموني توكو نام إرجاني كيسوان إنسان قد أنكونو كجيب نساني والبهاجر نتي أمانتا نمانتوين قارو أمانتا كنا كذا وروتا سيني فيدا مني تني روبا إسلام ما تاقودان warroota kanaaf barnoota ta'a jedhee waan yaade foraabee isinii gadhiisa warra amantaa musliimaa qabdaniif immoo waan rabbiin isinii kenne sadarkaa isii akkasiin beeytaniif. Miiraan keessa ture hundi keessa nuun hawwattu jedhee mayyaadha. Miira gaarii keessa ture malee namni akkamittiin dhugaa dubbachuu fi mana abdii yeroon tureyyuu abdiis dhiifama gaafachuun barbaada. Mana isaatti yeroo inni kampaaniidhaa dhaqee na fuudhee mana isaa na tursiise. Waan tokko waan na godhe hin qabu illee dhugaa dubbachuuf na duuka. Gatii kabsaadhe malee. Isaallee ishee itti godhaatii fidaa dhugaa dhiifama gaafachuu barbaada. Waan tokko nan goone jechuudha. Waan tokko garuu yeroo sanatti toboso tokko ture yeroo sanatti baqa. Already kanaafi amma mana aqadhee hamma kan akkaatama seera biyya kanaallee hin beeku. Waan hundumaa akkan harka keessaa akkan dafee baafadhu booda akka waan hunduuf hin akka waan miidhamu itti na fudhachiisaniidhuma tobosodhaan maqaa namoota kaasuun barbaadu. Biyyi kun biyya ulfaatu waan ta'eef maqaa namaa dhabuun barbaadu. Waan hundumtuu bakka jirus murteessaa waan ta'eef innaa kanaaf yeroo sanatti dirqamumaan na dubbachiisan malee an fedhii dubbachuu qabaadhee miti hin qabaannes immoo fuula korraa immoo mul'ata ture yeroo sanatti taasanaa seedhama hundaa fungala ture fuula korraa mul'ata ture namni salaatee dhugaa dubbachuuf ani subii qaraamaa keessa hin jira yeroo sana dhugaa rabbii jechuudha ganama subii abdiin ragaadha yeroo sana mucaan jimmaa tokko walirraamna ganama subii manatti hin salaatureen masgiidi jira ajumaan jechuudha. Ajumaan masgiida tokko jira baay'ee bareeda masgiidi suni baay'een jaalladha. Namooti gurguddoo bebbeekamoo masgiida sanatti baleen salaatanii bakki hin argamu keessattuu guyyaa jumaa bakka hin argattu bakkeettoo salaatte malee bakkeetti iyyuu dirreen hin gootaa jechuudha. Keessattuu yeroo aduummoo baay'ee gubaa diiduma sana iyyuu immoo hin argattu yeroo itti faa deebinee gallee manatti salaannu qabna. Dhugaa dubbachuudhaaf dhaqeen ganama subii hirribna hin qabu dhaqeen hamma subiitti faa taa'een dhaqee salaatee galaan ture jechuudha. Halkan dhugaa dubbachuu fi namni laa ilaaha illallah muhammad rasuulallah jedhee namni rabbitti amane salaata malee waan jiraatu natti hin fakkaatu. Kanaaf yeroo sanatti wantoonni na dubbachiisan wantoota baay'eedha. Isaan kana dubbachuun barbaadu. Dhugaa dubbachuudhaaf islaamummaa keessatti namummaatu natti deebi'e malee namummaan dhabne. Qalbiitu natti deebi'e malee qalbiin dhabne. Garuu ji'oota naannoo ji'a lamaaf bakka tuttuqqaa ta'etu natti galee tuqqaan ta'e sun gaafa natti galu bakka waan baay'ee jira ture isa kana yeroo biraa somna akkasii waan baay'ee asooman barbaadu. Abdii yoonaa eeyyamte diinota dhiifamaa waa'ee salaataa qaafnaan gaaffii lama
gaaffii lama gaafachuu barbaade. Tokko dhumarra gaafadha. Dhumarra waan jedhu shahaadaa dura gaafadha. Garuu amma waa'ee salaataa irratti waa gaafachuu barbaade. Gaafa masjida seenu takkaa rabbiin kadhadheen beeku Yesuus koon jedha ture jette waan sana kijibaan jette moo dhugaa jette ishee kana adda nu baasi. Tokko immoo dhumarra si gaafadhatti uftanii yeroo isin xumurtan isin gaafadhatu shahaadaa duratti kana qofa ifa naa godhe. Wallaahi laazim bilbila koorraa baneen akkasittiin kan hundasaa kan subiis kan migiriibaas hundasaa bilbila kofii lafiitii kaa'een akkasittiin bilbila kofii lafiitii kaa'een waan achirraa jedhu jedheen salaataa ture. Dhugaa rabbii mana abdii mucaan ture ragaadha. Dhugaan jedha bilbila koo tokko achi kaa'eenani fi lafiitii keewwadheen waan inni jedhu jedheen salaataa ture. Dhugaa rabbii jechuun maqaa yeroo sanatti jechoota salaataa hundayyuu fixeen ture. Fixeen ture. Ani guyyaa tokko Yesuusin kadhadheen beekan masgida keessatti. Akkamittiin hin kadhadha. Rabbii tokkichan kadhachaa ture. Bakka wallaaletti afaan Oromoodhaan hin kadhadha. Bakka hin beekutti immoo afaanuma Rabbiin quraana isaa kabajamaa garbuu seenan kadhachaa ture jechuudha. Kanaafuu yeroo sanatti dhugaa dubbachuu fi kijibadhaa Rabbiin naaf haa araaramu. Ayyee galatoomii itti fufaati. Yeroo abdiin fixee shahaadaatti toon seenin dura gaaffii tokko dhumarra sii dabalee san booddee wannaa jedha inshaallah. Itti fufa abdii xumurtee moo ganaadha? Ustaz, gaaffii masan gaafatu tureeyyu itti fufa. Ani gaaffii biraan gaafadhu gaaffii wayiin gaafadhaa ka biraa waa qabaatte ta'e dhumarra gaafadha malee amma hin gaafadhu hin qabdu ka biraa gaafadhaa xumurroo. Ayyee tole galatoomii sila waa hundayyuu haa ofii akkasiin jedhee hin beekta. Garuu gaaffii tokko si gaafadha gaaffii sun uummata waliin waan wal qabatuu fi uummanni illee namni 2000 kun adda haa baafatu. Sababiin isaas amaanaa rabbiidhaan booddeetti amaanaa uummataa baannee toskaa'u jirra nuti. Kana jechuun garee shahaadaatiif yeroo baay'ee qarshii garaagaraa sassaabaa turre. Qarshii sana Ustaaz Farhaanii hin nyaataa jira akkas jettee. Isti waa'ee qarshii sana waan beektu jira moo miiruma keessa galtee dubbatte mee waan uummatarraa sassaabee biyya arabaa taa'ee nyaata ofiisaa jette. Dingata yoo waan jiraate uummata fuulduratti hin sirreeffadha. Waan informeeshinii qabdu soo jiraate na beeksise jechuu kooti. Galatoome. San booda shahaadaatti ufa abdii. Galatooma Ustaaz gaaffii bareedaa na gaafattanii. Dhuguma yeroo sanaa jechoota akkasii dubbachaan ture. Jechoota kana yeroo baay'ee godhadheen fayyadamaa ture. Jechichan itti yeroo sanatti fayyadamaa ture. Jechoota kana akkan dubbadhuuf sababa kan naa ta'an gaayidiidha. Namaan gaayidii ta'een malee ragaa argadhee yookaan immoo ragaa isin nyaattan qabaatteen miti. Gaayidiin ta'ee nama gaayidii ta'eeni. Sawaalee. Eefamaa. Bakka dhaabadhee jiru dubbachuun hin barbaadu. Yuunaayitid Arabaa keessatti bakkee kun beekamaadha waan ta'eef beektonni keessaniyyuu. Innaa kanaaf dhugaa dubbachuudhaaf gaayidii ta'een namaan gaayidii ta'een malee dhuguma Ustaaz Farhaan irratti kan isaan nyaatan yookaan immoo kan isaan waa godhan argee hin beeku. Kanan argellee kan isaan dafqanii hojjetan hin argaa ture. Kan isaan dafqanii hojjetan, kan isaan dafqanii hojjetatan, kan isaan dafqanii hojii yookaan immoo gatii diinii kanaaf ba'umuu malu baasan, kan isaan dafqanii diinii kanaaf dubbatanii argee malee kan isaan dafqa namaa nyaatan hin argine. Garuu yeroo sanatti wantootni gaa'ina godhanii ragaa isaan ittiin nyaatan argee osoo hin taane tokko yeroo sanatti sammuu namaa wantichi ataachii godhaa. Gaafa jechoon akkasii dubbataman sammuun namaatti miidhama. Kan jedhamu barreeffamaa yookaan immoo jira miti wantoota gaa'inaan godhamantu jiru. Malee dhugaa dubbachuudhaaf kun miti jechuu barbaade walumaa galatti. Ayyee galatoome sittiin dheeressu atis wanna ichaartaa garuu dhiifama na gootaa yoo shaadaa qabachuuf ta'e bakka tama jirtu shaadaaf waan ta'u natti hin fakkaatu. Alallee yoo ta'etu baate itti fakkaata bakka maqaan rabbitti waamu natti hin fakkaatu yeroo akka saayikooloojikaalii sirraa hubadhu. Soo dandeesse karaa irratti illee osoo gadi baate wayyaa. Yaa maqaan rabbii fi maqaan ergamaa keenya kabaja qaba waan ta'eef bakka sana keetti mijatu aspaaltii irra yoo ta'e illee osoo deemte bareedatti fakkaata itti faasil. Cufadhuti bahi rakkoon jiru itti deebita. Ala bahiti deebiidha. Yeroo dhufte mina kibaba. Ayyee.
amma gara shaadaatti seentu waan ta'eef bakka shaadaaf si mijatutti hoo gadi baate bareeda deemiti banadhu viidiyoo deemi kottu. Akkasii ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam namni callisee nagaa ba'ee jedhanii barreeffama keessaniinis gaariinis fokkotaanis argamuun hin mala waan ta'eef namni hunduu wal qixan barreessu as jalatti waan baay'ee barreessa. Namni hundullee waan namni barreessu wal qixan hubatu asirra taa'us waan ta'eef beekaan isinirraatti cufe isin laayikima godhaati dhumarra isiniif banuu danda'a. Dhufutti waan tokko lama kalimaa dabarsadhaa ergamaa keessa sallallahu alaihi wasallam yoo jiraate kan rabbi yoo jiraate waan kanaan wal qabatu waa'ee nama dhuunfaa dhiifne jechuudha. Inshallah itti ufaa isiniin jedha. Yoo jiraatan abbaa caalii hangafa keessan jedhee ta'ee dhiifama. Can booddee gara Saudiitti si darba. Abbaa caalii jirtu? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akka nagaa taatan warri irra keessaa warri jalaas qaamattis qoomattis tiraasiitti firaashiitti baga nagaa taatan isiniin jedha. Ameen ameen. Akkasii bareedaadha qophii bareedaadha sagantaa bareedaadha. Rabbiin isinirraa haa jaallatu. Onlaayiniitti barana dachaataniitu mootii maashaallah takka baddanii turtanii takkaallee du'een ture jedhe Yesuus iyyuu. Abdiitti gannee hundi keenya hubannee turre bakka amma deebitan maashaallah bareedaadha akkas wayyaa abbo. Maal ta'e nama tokko harkatti wanti naannaa namatti hin tolu barri jedha yeroo tokkotti deddeebi'aa malee. Sumayyaanis akkasanatti itti deebi'uun ishee isinillee akkasitti yeroo tokko dhufuun keessan bakka namatti tola. Baduun hin ta'u dhibbaa dhibba. Hundumti wal duuka baduun hin ta'u. Ayyaa jazakumullahu khairan. Shawaa keessan kanaa yeeshootaa garii istirii isaa duriitti deebisna innee miillaanis kottee afuriinis keessuma fiigaa galgala guyyaa 2-3 boodanii gallaa dhaqee laftiin fagaataa yeroo nuti itti qophoofne irratti galla innummoo abdiin irraa baha achumaan nus gara rafiititti deebina yeroo inni irra jiru immoo nuti bakkee deemnaa akkasitti wal dhabnee bakka walirraa fagaataa turre. Rabbi sinaa gargaaraaf shira hojii bareedaatti jirtanii jabaadhaa. Kottee tokkoonis yoo taate sadiinis akka duubatti hin jenne isiniin jechuu barbaade. Kaayyoo keessan galmaadhaa Rabbi sinaa gargaaru. Inshaallah. Ayyee baarakallahu fiikum. Saudi waan jettu jirtaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Amma kun nama guddaa harkaa qabaarra dubbachuun hin jirtu abbaa Itoophiyaa guutuudhaan dalagaa hin beekan waan ta'eef isaan guddisan. Ayyee jazakallahu khairan. Bismillah alhamdulillah assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu Allah ilaha sagaleen keessan na jalaa badee jira. Sagalee fiyyatti deebisaa bakka. Jaran akkam goona? Ustaad. Amma dhageessa? Amma dhageessa? Nan nagaa. Okay. Najala jedhe. Ashhadu. Ashhadu. Allah ilaha. Allah ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan.
أن محمد عبده عبده ورسوله وأن عيسى وأن عيسى عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله أن رقم بها أن رجانا ربي تقوم عليك أن هك أنجبر منجر ربي تقبل عليك محمديس محمدي غربيتش إساتي في أرجماسا يربط إساتي في الجامعة كانت مراته أن مراته رقم بها رجamba يسوس يوحان عيسى يسوس ربي اسمتي ربي اسمتي إلما ربي اسمتي ilma rabbi ismiti إلما مريم ilma maariyaam أبو وقما كان إنكم نتو إسا aaboo waaqummaa kan hin qabne برده baratee دغومسه gurgurlee إرجما ربي في غربيتش ربي تو إسا ergamaa rabbi شهادة الله أكبر تان ترفي ما برتون ترفي جرا كينيا شهادة أنا كلمة تلوم ترفي بر أسين ترى هم نمنين بين إنجرو بيبتي أمو deebee سبي إسرائيل دوا فكا إرجمه أبي على في سوف برتاو أن وكر عن التلين ما قبضت شهادة قبسي نيبر جران دمت تيبر والله دمت أشهد محمد إرجم أنا الله واقعنا دمت تنك أسمع علي قال له الحمد لله إن شاء الله ربي سرع جنته أم وان قسمة الحمد لله أن قسمة بقى ربي غير إسلام ما سيفيده شبكة هذا ربي كسبات سيفا كنو كان أبود الإسلام مرة جراتي ردو سياتا سيسو يعني ربي سيالا فيسو جرو بردو جرادو إسلام نين كانوما نوتي غافا دفتيس نغمنا غافا ديمتيس غدينيتو مسيديسو عرب سوميتي غافا وان انجر يو تغرتي غري سنا غمچيسو ilma nama gammachiisu umte waan hunda ni qabnaa jechu gareen shaadaa nutis gallakkisuun dirqama nurratti ta'a kana gartee waa hundaan deemu baazuuqa qabna misaa'ila qabna qawwee qabna shuquutii qabna maal dhabne jiran waraan hin qabna bar alhamdulillah كل شيء عندنا موجود هوي أكسي اتفاق إن شاء الله بارك الله بقى جمعنا بقى نيات شفتن قوفنا الحمد لله ما شاء الله بارك الله فيكم بقى نياتني ربي سني آسفيسو كنيات ناسفا وسني جنيرة إني نياتا بلي أبلشاتو سريتي إن شاء الله يودي بيتي أسف سيسي أبدي دينغا تساقلي سادو بتاروتي اوكي جرو والما قالت الحمد لله بوليوان كنا واني توكو واني سنين جدو انيو اللي هادي موسي هادو فوسي نوتي غافا ديمس نغان توري جن نغا جيسيدا غافا رويس عبد الله روح الشين كاميرا سكر عليه غافا دو فيس مو كوتو جنة isa dhufe nagaan keessa gadi haa dhaabu isa deemes nagaan haa boqotu jenna
hammanuma dha wanni keessa deebinee baay'ee haasofnu hin jiru waa'ee kana irratti baay'ee haasoo baannee irra bareedna fakkaata. Inshaallah sagalee kan jedhu kun sila shaadaan barbaadechaa ture mee yoo shaadaa barbaadu taate abdii haasofsiisite wanna jennaan. Komentii bana amma komentii bana abshira kuni jiru bakkam jetti gaaffii isin gaafadhee gaaffiin kun deebi'ee irra taanaan nan ta'aayye. Qalbiin kee qalbii deebii fudhatu taanaan deebiin nu biraa takkaa dhabameen beeku garuu qalbiin kee yoo qalbii deebii fudhatu ta'e nu bira deebiin nu bira qalbii kee garuu qopheessi deebiidhaaf fudhachuudhaaf. Rakkoon qabu suuraa lama ayata. Suuraa lama. Gaaffii meeqadha? Baay'ina gaaffii sirkaa fuudhaa dura. Booddee akka waa hin taane. Gaaffii tokkodha. Tole. Innis maalidha? Suuraa lama ayata 62 irratti waa'ee kiristaanotaa dubbata. Waa'ee kiristaanota irratti kana gooftaa isaanii biraa jedha gooftaa jedha sayyuu kan achitti dubbatu allaadhaan natti fakkaata. Gooftaa isaanii biraa jedha utuu baaftanii naa laxaftanii natti tola. Baasiif abdii. Ayata sana mee baastanii naa laxaftanii. دقيقة بس خلصت عبد الله. شوي. روح نوم.